Fatima Washaa fi harannaa gundaa fi wargoona kuteeraa fi kotoo allummaan ol yaana birbirsaa fi haqoon odaa caffoo buuna allooshaa fi rariitta soppaa fi saymannaa diimshoon otuu fuuna amma akkam jirti qorsoon durwaa jirti xoosinyeen biqilti. Faafi keesseen sultuu fi shaggaaraan ilmi jaablaabanuu murtichillee gaaraa farmaa midaa kaasoo fi shakmaraa maamuutiin jambayii abba kee dhumu'uu maansoof abba karaa mana koo kaqaraa dhawaadinaaf booqaan hommaan keessa looyii agaafiyoof alii roobin gobbabayii ganda qabsaayotaa keessa naanaannayii loonoo dhodhoyii daggaaf shidanii adaabbaa qaramshillee qilloon faasila alloo ishee sura gammaa xaajjaa dagaanoof kaddu daawweef illaata waajituuf gochuun suuqittoon dubbisaa basimannaa hawsiinshoo machamannaa caatimannaa xaxee gofaa gaallaan waa mulluuf wal'imannaa wagaamsoof saduuro akkam nagaa jiru. Wacaffaa maagidaa wayraasaa hambaqaa daararaa fi hawshoon wala isheellee dhaqaa shaayyaa fi kabiiraa ilmoof alamganaa bullaa fi itayyoo qurxubaa cixalee tulluu xoosii saree shiraarnaa bu'iree hirkuu fi hambeentu dambalee gaasaraa walolchaa fi hissuu oborraa fi jaarraa abbuu fi shawwadee soolee fi hamiidaa alaageef saambituu iluudhaa fi waadaa hambalaa taawuloo numaammunoo foorraa shanakkaaf sinaanaa dhoorinoo fi waarraa sinaanaa shananiif shaalloo fi gamooraa salqaa fi maliyyuu burqaaf dooroo baanaa bakkaa buttaa jeenaa odaa keessa loona waltadii atootaa qarree ardaa tarree bu'i laga fardaa kaarra maganiitiin godee naannoo naree baay'oof dadalaa inni ribnu deenaa raayituu fawattuu fasasaa fi jiddaa aloolaa gaafannaa. Hacacaa fi deebbii baallee qacamsare sawween afsakiina dadalaaf dagalee suuf mormuuqaa dirree anaa jinaa habalqaasiniif dhaamoleen dubbifnaa. Ololuu billiqaa naanna'ii hadaa keessanaa naanna'ii dubbisimee addaan dubbii diimtuu fa'aa eebata saannatee wayiriraa fi baatu tajeedalli diimtuu tuqaa a'ariitu yoo lafti bariitu osoo fi hangeessu barraa qulbitiree dalloo dayyuu haroo harawaa barbarii yaadachiiftu maali wilmalii fi maanaa ogorsoo fi beeltuu gurgurullee kennaa inni kun falmaa biyya oromooti maddi oromootaa madda walaabuuti. Dubbisi dubbisi booranaan dubbisi gannaalee jiibaniin jidduu lamaan daawwaa goobaaf qoraatti hadheessa waa hawwaa bulbuliif hariiroo ardaa ummataati fuula shantu jira gaafadhu hardotiin dubuluqiif goofu layyee fi maxxachuu milbanaaf borillee irdariin gaafachuu digaluuf maxxaarrii jiddaa fi maliyyuun galaantuuf daaccitu ilmaan sabboggoona akkam nagaa jirtu ariiruuf surba yaabelloof saltallee mooyyalee dubbisi hattaa keeniyyaallee dubbisi dubbisi salaaman ayyee shawaanaa dubbisi. Amboofi jibaatiin walisoof gudariin hammayyaaf salaaliin fiichoo caancoommadii holotaaf hadaamaa bushooftuuf sulultaan keessanaa marmaarii ficcaa fi tuulamaa galma oromootaa finfinnee dhabootaan mee itti naa gorii keessanaa dabarii. Dubbisi dubbisi wallaggaan dubbisi gimbii fi naqamteen shaampuudhaa fi horroon kiiramuu fi jiddaan qillamii fi mantii qilxuun kaarraa jirta. Fi asoosaa beekii fi koborii aayiraa gullisoo dambi doolloo gorii dubbisi dubbisi jimmaa abbaa jifaar iluu abbaa booraa salaama naa jedhiin gorii naa dubbisi aggaaroof sokorruu mattuu fi baddallee guuteetiin dubbisaa dibee faaroon illee dubbisi dubbisi salaama naa jedhiin walloon naa dubbisi. Kamisee fi daawwee harxummaa fi baatee raayyaaf qobboo qaalloo mixaaf dibinyiiti ati kombolchaa hamma daseetitti eenyutu nuu falmaa biyya oromooti. Dubbisi dubbisi salaama naa jeen sidaama guji gorii naa dubbisi shakkisuuf adoola biyyatu ziqaaye biyya oromoota rabbumatu faaye gammadi oromoo rabbuma sii ta'e kanaaf namni hunduu biyya tee dharra'ee fudhachuuf rarra'e hin tursisin ati oromiyaan teeti ta oromootaati si sobdi ormiti biyya tee fudhachuuf sillee gabroonfachuuf sobdee si marmiti booda si mormiti bubbee akka gootu woboo fidii koottu akka diinnaatu gosa malee yaatu akkasumalee hin taatu oromiyaan haa mootu. Oromoon haa bilisoomtu dhugaan Oromoota haa baatu Oromiyaan ta Oromoo haa taatu Oromiyaan ta Oromoo haa taatu.